Nuuf kenni. Ammas sumatti hin deebi'u deema. Ni qeebalta? Namni soomana qadaa amata baranaa qabu hin jiru? Ni jira. Tanarraa hin dhaamsa qaba ammas gabaabsee jecha lama narraa fudhattamoo ni dhibu? Dhaamsa tokko qaba, dubartii muslimaa, soomanni Ramadaana sirratti dirqama, garuu hoggaa teessee siifachisiifama malee sirraa nafuu qaxaan kafalama. Ammas aadaa ji'aatiif si fayyamama, amma furte nyaattee booda ni baafama. Soomanni amaanaa, dhagahaa yaa jam'a, qaxaa hin hifati yaa haadha muslimaa. Jabeessi eeggadhu fardiif sunnaa sa'aatii, guutuu fi nuuf kenni haqa amaanaati. Guutuu fi nuuf kenni. Guutuu fi nuuf kenni. Jecha fidee asiis na dubbise, ammaan dubbadha waan asin na bobbaase. Dubartoota irraa, dubartoota keenya irraa dubbiin tun dhageeyse, nama ju'uu jira sa'atuu dhageeyse. Hoggaa Ramadaanaa keessa ilmoo deeyse, kafaltiin soomanaa isii irra wal geeyse, Ramadaana hedduu osoo hin baasin geeyse, qadaa maaliin ja'a ifiif na dhalchiise. Yaa hawwan muslimaa gurraan na dhageeyse, namni kana yaade ifiif if xiqqeeyse, Rabbiinuu nagayaan ilmoo si dhalchiise, amaanaa isa guutuun hangam si yaachise. Ahiyyaa, soomana amaanaa Rabbiiti, guutuu fi nuuf kenni. Guutuu fi nuuf kenni. Rakkina kana ni sirreeffanna moo sirreeffanna? Warra sirreeffatee gammachuurra wal harka Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, aamiin. Akkasitti sanyii sheeka keenyaati, waan sheeyni keenya eegale nu yaadee eegale, amaanaa gartee achirraa nutti as kennamte, ta nabirraa nu dhuftee nu fide, amaanaa akkuma itti fufnetti bakkaan keenya jenne taate moo hin taane? Warra akkanuma baratee gammachuu addaatiin ammaas asuma walitti deebi'e Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Sheekkanis hedduu jira, dhaamsaan kana har'anaaf guddifadhaadhaa insha Allah. Gammachuudhaan hanga walitti deebinutti asitti hin gabaabsa dhaamsa, Rabbi naan fedhanii deebi'anii na keessa ciccite mana Rabbi tuni, akka himuu fedhutti buqqa'uu dinnaani. Rabbuma naaf kadhaa, yaabboleewwan diinii, maqaa na dha'uudhaan natti hin qusatini. ولكم بمثله جد ملائكاني، والله من كل وليف كدناني والنها قرسيسو بودا قمتوني هنگا والأقر. أيها الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئد مرتي بوتو في كني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئد مرتي guutuu fi nuuf kenni. Guutuu fi nuuf kenni. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.